Tigisti daa'ima ishii kichuu dhiigaa akkuma deesseen dheebuu daa'ima ishii dharraa daa'ima haatii dhungattee yoo bira teechee guddiste haadhummaanis beekama. Daa'imtis immoo haadha saniif jechuudha baay'ee akka haadhatti ilaalti. Haa ta'uti immoo daanii gaafa biraa deemanii daa'imti sun amma haadha ta'uu ishee hin beektu. Tigist haadha ishee ta'uu hin beektu daa'imti tun kichuudha. Daa'ima dhiiga jechuudha. Inna amma ishee sa'aatii kanatti yoo gattee biraa deemtu gaafa isheen itti deebitu daa'imti tun guddattee afaan hiikkattee ammaa abbaa jetteeti jechuudha. Hayi jireenya Itoophiyaa haadhaa fi ilmoo addaan baastii baay'ee tokko kan natti dhaga'amu keessaa inni tokko isaa kana jechuudha. Egaa shamarran keenya keessattuu shamarran biyya Arabaa deemuu barannee biyya Arabaa baranne jechuudha. Dhugaa baay'ee nuuf jireenyi baay'ee ulfaataadha. Akka ulfaataa ta'e immoo hundi keenyayyuu ni beekna jechuudha. Egaa nagaallee hin dagannee hashama harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Warroonni mana kanaa haaraa taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa jechuun asumarraan affeerraa keenya. Egaa akkuma suuraa kanarratti argaa jirtan jechuudha. Shamarran hundaaf dhaamsa kooti. Shamarran keessattuu amma sa'aatii kanatti yeroo kanatti biyyoota Arabaa keessatti hojjechaa jirtaniif jechuudha. Tiijiin maal rakkattee daa'ima kichuu bishaan dhiiga gattee biraa deemaa jirti. Baay'een keessan akkamitti gattee deemtaa tiijii daa'ima maa gattee deemtaa jechuun keessaniin hin oolu. Haa ta'u garuu akki biyya ormaa taa'anii yaadassanii miti jireenya Itoophiyaa jechuudha. Jireenya Itoophiyaa jechuun dhugaa yeroo ammaa baay'ee ulfaateera. Baay'ee jennaan baay'ee sirriitti ulfaateera. Yoo isiniin jedhu bakka birriin 5,000 qabattee gabaa deemtee waan garaa keetii bitattee deebi'uu hin dandeechu. Waan sin garramu jechuudha. Amma wanna biraa miti waan gabaatti bitamu dhiisaa. Amma waamicha waalichaa wayii nan deema hoo jette yoo waamamte jechuudha. Waamicha nan deema hoo jette waalichaa kadhatamtee nan deema hoo jette duraan gisee ani biyya Arabaa deemu san waalichaa tokko deeman birri 5 kennu birri 10. Namni birri 20 kenne haaftaamidha jedhama mitire. Har'a garuu waamicha deemtee gaafa birri 500 gadi kennite baay'ee tokko nama qaanicha jechuudha. Isinii galee waamichi indoo waraqataan gaafa waamamte birri 1000 kennu. Kumaa gadi qaanyidha jechuudha. Waalichaa ta'e 500. Dhugaan jireenyi bakka birrii 1000 gadi qabattee waalichaa wayii nan deema jette. Amma bakka waalichaa wayiitti amma bakka waamichaa wayiitti namni si qabachuu danda'amti 10,000. Boorsaa keechaa qabaachuu baannaan baay'ee ulfaataa jechuudha. Kana bichaa miti har'a zayitii jennaan shunkurtii jennaan bakka wanna mana keechaa nan bitadha gaafa jette birri xiqqishuun nama hin ga'u jechuudha. Yoon kana sin jedhu jireenyi Itoophiyaa harkaa gara afaanii malee wayin godhadhaa yookaan waan garaa kootii nan godhadha jettee gaafa yaadde hin danda'amne jechuudha. Inna jireenya kanatu humna ishiitii olitti ta'ee daa'ima kichuu bishaan lagaa kana gattee gara biyya ormaatti deebi'aa jirti malee jireenyi itti tolee yookaan immoo algaa balgaa ta'eefi miti. Namni daa'ima kichuu kana gatee gara biyya ormaatti deebi'u jaalatee jettanii yaaddure. Baay'ee ulfaata dhugaa dubbachuu fi kanaaf ani dhaamsi isinii qabu jechuudha. Amma yeroo baay'ee jechuudha nan argaa shamarran biyya Arabaatii gallee karoora malee keessatti warri galan karoora malee maallaqa akkaawuntii namaati irratti ergachaa ba'anii nan qaba jedhanii warroonni galan hedduutu jira mire. Gaafa galan maallaqa san isin argatanii karoora maleedha kan gara biyyaa deebi'anii kun immoo jireenya ofii faallaa sitti fida jechuudha. Namni tokko onlaayinii irraa waan akkasiitii waan akkanaati siin jedhaa si goyoomsuu danda'a. Ati jechoota isaa san dhageechee sarratti maallaqa ergaa baata. Inni kan ittiin hojjechaa ba'e waan biraatii wanta inni ittiin hojjechaa ba'e sun sin ilaallatu. Kun immoo rakkoo gurguddaa sitti fida jechuudha gaafa gara Itoophiyaa galtan. Kanaafuu shamarran keenya dhaamsa isiniin dhaamu biyya ormaa gaafa jirtan waan namni isiniin jedhe qofa hin dhagayina. Jireenyi Itoophiyaa kan warri asii achi bilbilaa isinitti haasa'e osoo hin taane san caala ulfaata jechuudha. Inna namni kasi jaalatu immoo gaafa harkaa qabduu fi gaafa fayyaa qabdu qofa. Kanniin lamaan hin qabdu yoo ta'e dhugaa isiniin jedha sareetu sin nyaata.
saree jennaa saree bakki itti garagaltan hin jiru, wanti fuutan hin jiru, wanti harkaan qabatan hin jiru. Bakka akkana jedhee isinitti himu baay'ee ulfaata jechuudha. Osoo kun nama muudatiin jalqabumarratti of eeggannootu nama barbaachisa. Of eeggannoo hin goone taanan immoo gaafa gara biyya keetii galte rakkoo guddaadhaaf saaxilamtee waan gootu dhabdee karatti garagaltu dhabdee boodarrammooyyuu biyya arabaa kanaayyuu nama carroome deebi'a jechuudha isinitti himaan. Tokko gaafa gara biyyaa deebite karaa ittiin deebitu sanuu dhabdaa, maallaqa ittiin deebitu sanuu dhabdaa. Bakka wanti gaarii sirraa mul'atu biyya arabaati galtee guyyaa 3 guyyaa 4 saree fakkaattaa. Gaafa gara biyyaa galtu firoota baay'ee qabda, namoota si jaalatan baay'ee qabda. Garuu erga biyya geesse immoo namoonni hundumtuu gaafa akka harkaa hin qabne si beekan, gaafa harki kee haphate si beekan. Keessattuu namni bara kanaa maal godha? Si jibba jechuudha. Si jibbaa maal godha? Dudda sitti garagalfata. Faallaa sitti dhufa. Tish tanaas hin jedhu si tuffatu. Waan baay'eetu jira jechuudha Itoophiyaa keessatti. Kanaaf shamarran keenya gola madaamii hanga jirtanitti biyya ormaatti hanga hojjettanitti maal sin barbaachisa? Maallaqa keessan qabachuu. Of jaalachuudha. Namni gaafa of jaalate, gaafa ofii ta'e, gaafa of danda'e, gaafa bakka garaa ofii ga'e namaa ta'uu danda'a malee odoo ofiin ta'in osoo waan tokko ofiin godhin namaaf hantaa jettee gaafa xaarte jireenya keessan namumaa jettee waan jiraattuuf jiruun kee namumaaf dhumata jechuudha. Gaafa biyya galtellee immoo namni takkittiin biyya arabaa gaafa jirtu kana naa gootee san naa gootee akkana naa goote jedhee waan ati gochaa fi baate san namni yaadatee waan tokko sii godhu hin jiru. Gaafa biyya galte haga ji'a takkaabichaa keechummaa taata. Gaafa mana namaa dhatte haga ji'a takkaabichaa noorii argatta. Saniin booda tish maallaqa shimee abbaa feetetti ergaa baate akka barbaadde gochaa baatetti har'a garuuyyuu kinoo akkana taate. Maallaqa takka qabdiseetu wish oduu argitanii. Na eenyu sin jedha namuma ati kaleecha gargaaraa baate, namuma ati gochaa fi baate santu jecha hin taane sin jedha jechuudha. Kana ta'uun duratti firri keetis kan si jaalatus yoo dandeeche haadhaaf abbaa kee gammachiise jechuudha. Haadhaaf abbaa keeti waan isaan barbaadan hunda godhiif. Saniin booda yoo qabaatte immoo warroota hojjetatanii of danda'uu hin dandeenye kanniiniif gochuu hin dandeecha. Kanarraa kan hafe namoota jireenyi irraa hafe namoota jireenyi itti tolee fi kana waan tokko gargaarte hojjette achi teechin na gargaarte jedhee namni misgaana keessi himu hin jiru jechuudha. Innaa kana fakkaata. Innaa jireenyi Itoophiyaa ammoo nama sodaachisa jechuudha. Dhugaa nama kana isiniin jedhu ittiin galinaa isiniin jechuu kootii miti. Yoo itti galtan ofitti amantanii yoo dhuftanidha. Yookaan immoo galee tanaan biyya ormaatti deebi'a jettanii akkuma tijii kana ijoolleen daa'ima hin qabne namni ilmoo malee hin bareedu. Ilmoon immoo carraa guddatti. Kanaafuu ilmoo godhattanii biyya arabaattis deemuu karoora akkasii soo qabaattan haala mijeeffachuudha jechuudha malee jettanii karoora malee gara biyyaa galtan sareetu sin nyaata nama gadi taatu. Kanaafuu ofitti amanamummaadhaan gara biyya keechanii deebi'aa isiniin jechuun affeerraa kooti. Imala gaarii siifaa ta'u tijiyee tiyyaa isin jennaa turtii